duuba hagam keenya hallee oduu sanattuu qaba daarii tirkaala keeyyate booranni kutawa qaba labsaa kuwaasoo qaba mooyyal gamlachuuyyuu qaba kawaasoo kun booranni amal safaratoo qaba safarumsuni tadha yocuuf dhibaat harka qaba kasaaqu kun immoo booranii bulchidansaa qaba ada booraan guutuu qaba kubbifatee galma qaba galta fuudha ciicoo qaba adintalaa siikee qaba cibra mirgaa koomee qaba guyyaa kormaa korbeessa gaarreeffatee booree qaba jaarso jiloo fallaana kanatti akka walti qaba araayelaatti itti xiqqoo guyyaa bonaa deebuu qaba akkana bulchidansaa qaba moojal gamlachuuyyuu qaba ka moojalee kuniin booranni akkuma wal qaba hagam keenyaa kun immoo waldhabamaama tokko qaba waldhabii kun cuftii nam deemsisuu jir qaba agiin booraan gurgurate beete keessofiitii qaba dirree gaamboo qabatte cuf warra poolisaan qaba fuuloo daangama suni urga lafaan lama qaba dhugun booraan akkan tocha lafee isaan madaa qaba aganuma dhiisa gurri onaa qubaa qaba duub booraan bal'aayyuu ani waan tuffadheen qaba dhagay moojalee jal qaba mooyal gamlachuu jaarani mana cinaacha wal qaba guutuun abbaa liibee tokkollee waa keessa qaba andaraa fadalluun lafa manneen afaan karaa tana abbaan liibee raasa gala achuu jira kataa kana sa'i hormaata dansaan gaarii karaa gubbaa kana karaan gurraachum kana abbaan liibee gubbaa qaba wanni waan kan si barsiisa man tamaarii guddaa kana miidhachiin dhaquwa qaba yoo tamaar guddaa dhaba ammoo inni asirraa mummalii dhibboo qawweelooniin bitan tana tokko lammalee yabitte yareen kan keetii kana siina minbitini dhaga yakkisee akkana akki diiramaan jiru chilaaftee bente galgala kopheen miila keeyyatanu abbaa liibeeti falfala mujaati siyabbii guute abbaan durii xiloo qara ya guddate gonfaa qaba amloon tisa waraan qaba miila kophee qoraa qaba ilmi biyya kasaalfate kalaashi afaan qolaa qaba daddii tunariyyuma namoonne waliin qaba kanatti ammirrirree qaba kalaashi buqqee mataa qabe dhufee harka walti qaba liiban guyyaan lamin qabu asum lubbuu fi dhaba abbaan liiban cuftii cubbuu ilmaan ufi qaba loon boruuyyuu nyaafi fuudhee galgal kana guutuu qaba gurbaan hariyya liiban kaan galgal kana duukuu qaba qawwee qabaate irreebu harra ilmachumaan dhaba waraanan karra dhowwata lol warraa lubbuu dhaba tokkocha afaan kan qaba imbo bo ganam lama irbide masalal qaba tilanaatu wali qaba naatu biralle tuhdeta namutanumatti timara itirbani gumangala borana giisa gana boramme gurruf bana wan kadilme te talaga to nimbitati alaki agodan naga dubnam tokki machu heera nami kunini akkisan betani saga barana tokko bese yese waltu burachu faju nyaate ankise dubbi sar makure borane wata fannise ni silawa kumsun taaya ammo horgumiga yo tilaboran duran kisto ko dubnam khana imachu feena borana to angudda burke waqati gabbite bokar robeti yarrite burke da taballeesite buttin duriti yattite bari jijjiira madema onana gorori barrite warri warana aduri uftiya deeta tarrite bobbunja gargari baate namudan qara callite iya degi lafteene namu yamil walankite galato waqa galchina kajarrote nuambise wanti guddo nuttafe nam tokko jaatani rakkise jaatani fayyalle nini damudan qara qandite portugeesu funam dowwa motori hore barrite gari gar jaatani demu birri kumarra cammise wansuni rasiade sulle waqa duran kise afani bilola qachuf hisadda bitmartite bokku borana fitani gumina kisa targite wanni yatani tochani jaboran gara yakite adosila andandae kaber kiyam fannite nam kankanu qabani akati garanu fayite nugumiga yotti manna do mangistin kullakite jerborani sirami hunenu kambada benu jaimbada be khabonu benu ana kuneliat isani nabola karda manti tochiji babe isani ne duan feta isani kamre bada benu yalin yuboranni naga jalata guddo obsa wanto channa fatta kata wanda gamama bafata jarjar malanga data walin tatae adata wanda brelle inqabata wana min tochu wanto channa alo bafata galata alo ni sambaddu ilmu gudeda damata egi jalat sinjibbu onne tokotin dabata wanji beller rinturu marroto kirata kata guddo ganjiru beka kuma surre dabata jalin buina to bokola kuba sagalen karandemu boranni wali warega kharitana min senu inni walirra waega jalla maka gafata ababo ko tufin beeka ada ita keessatti sodaan guddoo wali ceera marrumaallooni laala gar sodaan jirti beeka walii raat male yokeeti walirra deeta gosaan horii walii kenna yokeeti wal bira deega yo tokko rakko kee jiru yokeeti adeema yoqarin beennelle sunu isantima beeka loon kennalle jaala mooda guddaa kan feenaa booranii taniin jedhe yaa tummaayyo keessan yaamu edhan yaamun tummaayyo tan bisaanin loonito yaamu guddoo loonii qabidhaanu laftinun baafti biraanu egerin garta ilaanu atiyyum beeta malaanu guddon afaanji baraamu aadaan teen tokko gadaafu walin daddamtanaafu keessumtiin jirtu baraafu hidhanne akaanu lafaafu dandammin qabnu dabaafu wala barbaannu tanaafu dhugaan dhabamte dharaafu mataayyaa mul'atanaafu yaa bosonte baate gammeen dabballee lataafu jenne sammaan jetta lachiis waaqen malee si waan dhibeen qabna duwwan min galtanii nagawatti dhaamannaa waan boorannilleen isanii warra oromoo kalleen jedhe waan oromoon taasin hin baanani baalee harar durii fagoo amma mooyyalee wal bira dabayyoon baadiyyaa toche yoo abbootiin kaati dira irree takkaa tolfannu waaqayyo guddaa nu jiraa
kam dhufuun nu yaabbata garbummaan gad nun dhiibne agarree harreen korteellee lukaan ofirra hin dhiinne akka laafa jabaan buute jalum ciibte hin ciniinne goobanaa jidduu nu jira fuuli walti nun diriirre cutti wante nu tolfata dhiigii marxoo hin jijjiibne aga oromoo walijjeefte reefi waliin hin ciciimne kan dabre malee abdii qabaadha obboleeyyan tiyya eejen wal jaalala ilmaan oromoo addunyaan cutti hasaadu nu cuftummaan tokko jedhe uummanni oromoo kadhaadu qabeenya oromiyaa teenna marroo dhibii namiin saamu kan dabre malee ummati hamaan nu nyaatu gaalta haara kan kee jedhe ilmaan teenna namiin daanu ganna dhufu malee adabre nami man hin jaaru obboleessuufi malee ormaan nami man hin daatu orma keessa gaddeebi'a mee wal dhalii waliin nyaatu tabiya maal lammeeffate oromoo gamtuun hin laalu oromoo shan jedhee lammeessoo namni nu yaamu oromoon shan jechuun sab qaanya hin fakkaatu guyyaa nu tokko taane qabsoon addunyaa nu caatu goobana yak beekanne oromoo waliin hin haatu dubrorma fooruu diqqeessa atin dhukkubdisiin naatu oromoonni dhiikan keeti dhibamtulle sirraan baatu qoota waluma kumanna mee wal dhalii waliin nyaatu gurru kedansaa jaalatte alemii cufsi galchite iddiin Itoophiyaa jaalatte bulchite harkatti galchite siya farsoon si yarsite farsoo durii waan hin beektu atin biyyirra argite warri asanii lakkise uyyii ufiitiin qaxxile tarapheeza si qarrise sanat duubatti harkise si kaubatti hanqise warri duriitti dhalate farsoo jibbaatee lakkise labsan tehee qubate korofaa jaaree qarrise wartu sitti rorii qaba sangootite wal cabsite kudhan himman dhakaa jaara yoo as foora gaggalchite dureessuuf qancaarsite masin birreessuuf galchite waaqa kaleessi horsiise galaatti dura yakkite niitiin teessumuun hin qabdu kanan sorooran marsite beelomne nuu baasedha atin loltee dannabsite daada surreen gara hidhattee cormitante goggosite guyyaa bonii baree cufaa loonii waliin bobboosite beelomne nuu baasedhaan atin loltee dannabsite man tokko jaarratte hoo galata waaqa galchite adootte galuu baatte kiraan namitti galchite nalleensi galatoonfadha dhuwata waan kan naa malchite gutti soddomaa qobteetta birri ruukitti argite tanan moonaa dhibanqite atanam waaqi ballise deeme conoolee bakkise farsoo dhugaa harampite gadooda halkansi galchite farsoo namuu yaalakkise atin ka itti fayyite farsoo doogamtee dhalchite boo